Siyaasa Itoophiyaa keessa seenuu hin qabne, ka dhimmi Itoophiyaa dhiyaachuu hin qabne, diinii Itoophiyaa guddayyaan tokko Isaayyaa Afwerqi ta'uu beeka. Amantaa Musliima keessatti yeroo baay'ee istaafrullaa namni Musliima dogongora hojjete. Yoo waan hamtu dubbat, daqiiqa muraasaaf dafee istaafrullaa. Waan sun aduun beekin tolche, Rabbi na araaram jechuudha. Istaafrullaa jennaani rakkoon isa sun cancel godhamtiif. Ergamtoota lama jira: tokko waan hamtu record godhedha, warri na caala beeku raga ba'uu danda'a. Tokko ammoo waan gaarii record godhedhan. Ka waan hamtu record godhu kun hin ariifata. Yeroo hundayyuu inni maal seeta? Qiyaama ilmi nama nyaachisuuf utaalaa jechuudha. Isaayyaas garee kamuu waliin gurmaa'ennaan kaayoon isa guddoon Itoophiyaa nyaachisu. Diin Itoophiyaa guddayya waan ta'eef. Maal seeta? Qondaala OLF tokko waliin yeroo dheeraaf walaasee gaaf tokko maal naan jedhe: Isaayyaas Afwerqi gaafa OLF waraana Tigreetiin waladha turte OLF deeggaraa ture. Jidduu keessaa Abiy eenyu Mallas Zeenaawitiin walii galennaan waraan bilisummaa Oromoo Solooloo sanatti namni taankiitti erge lafirra balleessa nam kan. Asum deebi'ee lol Maqaleetti Abiyyiif TPLF gidduu godhamu gubbaatti Abiy deeggareettiin wanni godhaa ture. Ammaan tana ammoo garee Abiy jeequu jirtu, Faannoo duuriyyee wanbadee walitti ijaaree deemuu jira jechuudha. Yoo borganam TPLF walii gale, deebi'ee garee bira nyaachuuf dhabuun isaan beekamta. Kanaafuu waraan Itoophiyaa keessa seenuun isaa dogongor guddaa ture. Ammallee garee lamaan ta'u waladha ture. TPLF fi mootummaan waraani nugaa kisaara uummata buumnee, biyya buumnee, nagaan nagaan ka walii galu jechuu jiranii, inni achi keessaa loltooti sanam qaltii kun yakkamaama yakka ta'uu hin qabne. Kaan ammoo TPLF wal qabatee, TPLF actually credit hayyuu dhabde. Yoo saatiin qabnullee deemuu jirti, credit dhabdee jirta. Eegii waraanni kun xumurameen duuba uummati biyyattii bakka lama qoodamee jira. Gareen gariin TPLF nu nyaachis warra dhin jira, kan mormitoota taman. Gareen taan ammoo TPLF matti nu jiru waan jedhanii jira. Kanaafuu mormitoota sadii waliin wal dur dhaabbachuu kanan mul'ata. TPLF ammoo mootummaa jiddu galeessaa keessatti ammallee bakka bu'aan uummata Tigraay waan taateef, nuumatti uummata Tigraay bakka bu'ee mootummaa federaalaa illee taate naannoolee bulchuu qabn jetti. Warri mormitoota ammoo mormuu jira. Sun qe'ama warraati waan irratti galtan qabdu.